ijoolleen waa'ee qaamaa dhugaadhaa jettanu dhugaadhaa kan isin barbaachisu quxurii paaspoortii keessanii fi quxurii iqaamaa keessaniiti. Raqama iqaamaa keessanii yoo qabaatanii paaspoortii gadiima isa duraan yeroo ittiin biyya Saawudii galtan yoo qabaatanii raqama isaa kafiila haaraa yookaan madaamii isin biraa hojjetaa jirtan kafiila isinii ta'a yoo itti kanaan fixachuu dandeessu jechuudha. Wanti biraa isin barbaachisu kan keessa akka nyaatamne dallaalaan waan arge wanti galu namni isinii sirreessa jedhee dhufee isinii hindaneechuu hin danda'u kafiila kee haaraa qofa. Kafiila haaraa quxurii iqaamaa isa yeroo awwal dhuftanii isinii dalagamee jechuudha. Raqama iqaamaa raqama paaspoortii kana lamaan qofa isin barbaachisa. Buduun paaspoortii illee isinii dalagamuu danda'a jechuudha. Achii booda paaspoortii illee gaddabachuu dandeessu dhattanii hin baasii jechuudha. Akkasitti kan namni fixataa jiru galatooma ijoollee danoonnaa barreessaa hartan dhugaadhaa itti. Egaa hundi keessanuu seerri haaroftii akka Saa'ud Arabiyaa keessatti ba'ee hundi keessanuu ni beektu. Asumarraan baga gammaddanii isiniin jedha. Keessattuu ijoolleen obbolaan keenya ala hojjettan kan paaspoortii hin qabne kan akkatti galtan dhabdanii asitti makaraa argitan waggoota dheeraa lakkoofsistanii maatii keessa yaaddanii galuuf isiniif mijachuu didee makaraa argaa jirtanii fi dhugumatti waan gaariitu ba'e ani baay'een gammadeera. Ani mana kontiraataa jiraadheef qaamaa qabaadheef dhugaa obboloota keenya ala jiran kan asitti biyya kana keessatti rakkachaa jiran obbolaa keenyadha. Egaa baga gammaddanii hundi keessanuu jecha asumarraan ijoollee baay'een immoo waa'ee qaamaa kanarratti mana kontiraataa warri jirtan ijoolleen haarofti jechuudha. Reefu biyyarraa dhuftanii baay'een keessan dhiphachaa cinqamaa jirtu jechuudha. Asirraa wanti ani jechuu barbaadu warroonni mana kontiraataa jirtan warroonni mana madaamiti hin banne kan madaamiin biiroodhaa isin fudhatte waa'een kun isin ilaallatu jechuudha. Isinii fi kan iqaamaa isinii hojjechiisu isin paaspoortii biyyarraa fudhattanii dhuftanii maaliif mana madaamiti hin banne waan ta'eef paaspoortii ni qabdu jechuudha. Warroonni paaspoortii baafachaa jiran sa'aatii kanatti warroota paaspoortii isaanii mana madaamitti gatanii ba'anitu paaspoortii baafachaa jira jechuudha. Warroonni mana madaamii jirtanii kontiraata jirtan immoo paaspoortiin keessan madaamii harka jirti. Guyyaa mana ishee seentaniin ala guyyaa mana ishee biiroodhaa si fudhattee galtuun guyyaa san biiroon paaspoortii keessan madaamii keessanitti tarakkaba. Madaamiin immoo ofii isheetii fudhattee paaspoortii keessa sirriitti ni awwaaluu ni dhossu jechuudha. Isinitti agarsiisanii akkasumas immoo erga galtan immoo iqaama kan isiniif hojjechiisuu isaanii jechuudha. Gaafii baay'ee ijoollee baay'een na gaafatanii asitti waggaa guutee waraqaan naan hojjetamne iqaaman naan hojjetamne jettanii kan yaaddanii dhiphattan jirtu jechuudha. Obboloota kontiraata jirtu taanan jarri iqaamaa hojjechiisanii isinitti hin kennan iqaamaa isinitti hin agarsiisanii. Ani mana kana waggaa 6 iqaamaa koo argee hin beeku sababii maallaqaa jalqaba bilbilaan na dabarsu turanii amma immoo deebanii baankiidhaan ergadhu jedhanii sababa maallaqaatiif sababa maallaqa baankii deemee yoon ergadhu iqaamaa malee hin danda'amu waan ta'eef sababa saniif iqaamaa koo arge malee akkuma keechanii naa hojjechiisamuu naan hojjechiifne moo jedhee gaafa shakkeetu jira jechuudha. Dhugaan isinitti hima iqaamaa unkaan isinitti agarsiisuu dhiisaatii isin waa'ee iqaamaa yoo gaafattanii isin shakkumaaf waa'ee iqaamaa nu gaafatti maaliif kana nu gaafachuu dandeechi baduuf taati jedhanitti isin shakku waan ta'eef iqaamaan keechan dirqama hojjechiisa qaraaman lakkaa'u isinirratti hin lakkaa'u jechuudha. Biiroorraa farramanii yeroo isin fudhatanii qaraaman jararratti rakkaa'a malee isinirratti hin lakkaa'u. Ijoolleen gola madaamii jirtanii haaraa biyyarraa dhuftanii waggaa 1 waggaa 2 ji'a 7 ji'a 8 waa'ee iqaamaa kana sirriitti dubbachaa jirtu iddoo garagaraatitti ijoollee haarawaadha jechuudha. Waa'ee iqaamaa kana kan dubbattan iqaamaa sin harkatti sin kennamu sinitti sin kennamu gaafa galtan tikeetti sin muranii iqaamaa keechanii paaspoortii keecha sinitti tarakkabu malee hagasitti sinitti hin agarsiisanii waggaa 2 fixxanii aga biyya galtanitti ofsaa taa eeggadha. Gaafa waggaa 2 fixxan isaanuu sin gaafatu hin dabalattamoo hin galta jedhanis sin gaafatu. Gaafa san yoo dabalattan immoo siniif haaromsu jechuudha. Waggaa 2 gizee tokko hojjetama waan ta'eef jechuudha. Namoonni tokko marmara meedikaala nama geessu namoonni tokko do meedikaala illee nama geessin kan hojjetantu jira jechuudha. Siniif galee miti. Egaa kaasumarraan illee warroota mooyyuu paaspoortii
yeroo ammaa hiqaamaa seera amma ba'etti jechuudha. Seerri amma ba'e kuni carraa guddaadha. Namni carraa kanatti fayyadamne booda rakkoo guddaa keessa seenuu danda'a jechuudha. Maaliif carraan kun wanti dhufee fi seerri kun wanti dhufee fi seera haarawatu ba'uuf ta'a jechuudha. Ammallee deebi'ee seerri biraa warroonni amma akka carraa maallaqas dhabanii yookaan immoo itti toluu didee hiqaamaa kana hojjechiifanne ta'e seerri biraa yoo dhufe seera baay'ee nama rakkisu ta'uu danda'a. Hiqaamaa kana hojjechiifachuuf immoo wanti isin barbaachisu kafiila qopheeffachuudha. Kafiila jechuun warroonni waa'ee kafiilaa hin beektu jedhee yaada baay'inaa warroonni as turtanii kafiila jechuun itti gaafatamaa jechuudha. Itti gaafatamaa yeroo rakkoo ana jedhee kasini waamamu jechuudha. Waamama yeroo rakkoo jechuun afaan arabaatiin immoo kafiilaa jedhama jechuudha. Maal jechuun waamama yeroo rakkoo jechuun kafiila jedhama. Isa san qopheeffachuu qabdu. Inni sun erga isinii qophaa'een boodatti kasin barbaachisu gizee mana madaamitii baatassanii ragama jettee lakkoofsa paaspoortii keessanii lakkoofsa paaspoortii keessanii fi lakkoofsa hiqaamaa mana itti baddanii sayyoo beektanii bareedaadha. Garuu hunda caala lakkoofsa paaspoortii keessanii beekuu qabdu jechuudha. Paaspoortii baafachuu fi yookaan koppii isaa qabaachuu qabdu. Kanneen lama yoo qabaattanii maallaqa guddaallee odoo hin baasini jechuudha. 200 qarshii Saudi Arabiyaa 600 jechuudha paaspoortiin kan ba'u. Obboloota keenya ijoollee baay'ee waa'ee paaspoortii kanarratti nyaatamaa jirtu. Of eeggannoo godhadha. Paaspoortiin birrii 600 qofaadha. Namni kamuu paaspoortii gatii duraarra hin daballe 600 jechuudha. Illee haaromsiifadheera dhiyeenyaan haaromsiifadhee qarshii 600 jechuudha. Riyaala Saudii 600 haaroma 600 siribaa jechuudha. Hiqaaman immoo 3,400 hojjetamaa jira jechuudha. Ijoolleen dallaala seessiftanii siniif hojjechiifnaa siniif hojjennaa kafiila sinii barbaanna jedhanii bilbilaanii dallaalatti maallaqa kennitanii maallaqa keessanitti dhabdanii iqaaman keessanillee sirii odoon hojjetamii yoo hafe ni miidhamtu. Waan akkasiirraa of eeggannoo godhadha. Yoo danda'amaa ta'e kafiila keessan qopheeffadhaati ofii keessanii imbaasii deematii qaxxituma imbaasii deema hojjechiifadhaa malee namni sinii hojjechiifna kafiila sinii qopheechina maallaqa ganaa kaffali yoo siniin jedhe waan lama dhabdu jechuudha. Yookaan maallaqa dhabdu yookaan mooyyuu kafiila sanis dhabdu jechuudha. Kanaafuu kanarraa sirriitti of eeggadhaadha. Wanti feekin jira kana waa'ee wakabaa kana keessa immoo ni beektu baay'een keessan hattuu sirriitti baay'atti jechuudha. Hattuun sirriitti baay'atti. Maaliif jennaan ni nyaanna jedhu isaan yeroo akkanatti wanti akkanaa girrigirriin kun ka'u isaaniif immoo gabaadha jechuudha. Ani waan akkanaa kana nan danda'a hojjechuu hin danda'a isiniif hojjechiifna jedhanii maallaqa isinirraa guru jechuudha. Kanaaf hadaraa keessan of eeggannoo godhadhaati. Yeroo hojjechiifattanii muddamtanii naaf haa hojjetamu osoo hin taane yoo danda'ame mana amma hojjechaa jirtan kanatti hojjechaatuma jechuudha. Madaamii keessanii waliigalaati akka kafiila isiniif taatu waliigalaati. Paaspoortii keessan baafadhaati hojjechiifadhaati. Saniin booda dalagaa keessan itti fufaa siniin jechuu jaaladha. Baga gammaddanii kuni carraa guddaadha. Carraa ijattu argamuu hin dandeenye. Ani garuu akka kootti baay'een itti isinii gammade jechuudha. Warroota ala jirtan warroota paaspoortii hin qabne kan rakkachaa jirtan kan bu'aa jirtan tasa yoon qabame mana hidhaatti darbama warri jettan yeroo amma qabiitiin baay'ee ulfaatee jira. Qabiitii bichaa osoo hin taane iyyuu abashumti keenya poolisiidhaan walii galee dhugaa isiniin jira qabanii raawwatanii ijoolleerraa maallaqa nyaatu jechuudha. Dhugaa wanta akkana qabatamaan hiriyoota kiyyaa ala hojjetan tokkorra kan ga'e waan isaanirra ga'e osoo isin viidiyoo haarawaa irratti hojjedhe isin boochisa jechuudha. Sobanii poolisii fakkaatanii poolisiidhaan walii galanii qabanii jechuudha. Akka nama mana hidhaa geechuu fuudhanii ijoollee zooranii oolanii maallaqa irraa nyaatanii maallaqa irraa fudhatanii raawwatanii gadhiisu jechuudha. Wanta akkasiillee dhufee jira. Of eeggannoo sirriitti godhadhaa jechuudha. Daraa keessanii gizee gadi baatanii sirriitti jechuudha. Abashuma keessantu nama sin fakkaatutu sin xoqqomeet gaafa sin qabanii maallaqa yeroo sinirraa fudhatan maallaqa san qixxeetti qooddatu. Sin immoo hin baana mana hidhaa san galuurra jettanii maallaqa san kaffaltu isaan immoo maallaqa sanii gabaayyaatu jechuudha. Kana jechuun naggaadee jechuudha. Naggaadee poolisiyaatu wantoota akkanaatu jira. Adaraa keessanis ni jira. Hiqaamaa kanarratti immoo yeroo hiqaamaa hojjechiifattan sirriitti of eeggannoo godhadhaadha. Asumarraan illee warroonni kontiraata jirtanii baay'een keessanii dhiphattu jechuudha. Ammallee irra deebi'ee kan isinii dubbadhu warroonni kontiraata jirtan dhiphachuu isiniin barbaachisu. Waa'ee hiqaamatu yaadu isiniin barbaachisu. Kan waa'ee hiqaamaatti gaafatamu kafiila keessanii. Kafiilli keessanii immoo gaafa biiroo irraa isin fudhatu natsaa jedhee akka nama gabaa deemee meeshaa bituutitti isin fuudhee ba'u osoo hin taane
farramee nu bira jirti haga waggaa lama haga nu bira jirtu nuti itti gaafatama rakkoon tokko yoo irra ga'e nuti itti gaafatama jedhanii farramanii sin fudhatu jechuudha. Odoo mana sanii baddanii odoo dhabamtanii biiroo deemanii baddee jirti nun argine nu harkaa baddee jirti jedhanii deemanii farramanii ofirraa sin galchu malee badde jedhanii zim jedhanii taa'uu hin danda'an. Seerri ni gaafata akka mana san jirtan seerri ni beekaa jechuudha. Kanaafuu isin immoo wanti beeku qabdani amma mana kana waggaa guutee hiqaamanaan hojjetamne mana kana waggaa 8 guutee hiqaamanaan hojjetamne warroonni jettanii hiqaama sinii hojjetameera garuu hiqaama sinittiin kennamu sinittiin agarsiifamu harka keechan hin galu jechuudha. Ani jalqaba gaafan hojjedhu akkuma keechanii kana gaafan jalqaba waggaa 2 hojjedhu naaf hojjechiisan jiraayyuu kan jedhuyyuu gaafinatti uumaa ture garuu gaafan biyya koo galu fuudhanii yoo natti kennan wanta hunda natti tarakkaban na ajaa'ibee jechuudha. Kanaaf du'a badiidhaaf paaspoortii fi qaama du'a badiidhaaf dhossu gizee isaa wajjin deemtu fuudhanii deemu. Seerri biyya kana hiqaama yoo qabaanne nama hin dabarsani poolisiin. Kanaaf hiqaama keechanillee gizee si faana deemta fuudhanii deemu garuu sittiin kennanii kana sirriitti jala sararaa beekaadha. Hin dhaphatina warroonni haarawaa baay'ee dhiphachaartu hin dhiphatina siniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa sumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatooma fi biraa yoo qabaattan saanduqni koomentii keenya 24 banaadhaan nu gaafachuu ni dandeessu. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti dhufnu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.